Fayyaadha fuutee as fidde fayyaan asii fuudhee deema yoon hin fuudhees. Gaaromminni naan hojjedhe ammaa miti tatasliimuu uummata kallee naaf hin goone. Fayyaa saricha kee. Saricha kee yaa. Miilaan dabadhu. Siirii Siirii itti goote. Waan kana dubbattee siirii sittuu hin gooneen isitti godha isii maaliin irraa qabu maal wali qabne eessa wal beekte. Yaaddoon narra fuudhuu deema jetteeti haa. Kai lakkaa himee dhalaa mana kana jirtu. Ta ganda isaanii takkaa jira. Takka ta biraa takkaa jira. Ta Lama. dhukkubuu jira. Sadi. Micoo qalloo lafee santu jila kana hunda fuudhuuf deemaate akka sammuun ta'e. Fuudhuuf deemee. Afaan Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattootaa fi hordoftoota keenya akkam jirtu? Nagaadha. Jirtuu baga jiraattan. Uffata ofirraa jijjiiruu hin dhaqqabne namni namni irratti dhukkubsatu uffata waan ofirraa jijjiiruu hin qabu. Intalli baay'ee takka dhukkubsattee jirti. Dirqitti hirriiba rafteeti amma fuunee mana kana geessinee achi rafte. Amma maaliif wanti deebineen jaalallee isaa mana kana jirti isiin isaa isiin achi jirti. Akka inni fudhatee deemuuniif amma ati duraanis atumaa tumee manarraa ari'e. Amma hin tumin ijallee ittiin baasin gara daandii wal fuudhutti deema. Murteessaan maali ni beektaa? Nama tokko nama si jaalatu wajji bultii ijaarta malee nama hin jaalanne akkamittiin wajji bultii ijaarta? Akkam si jaalatu isin? Hin jaalattu kaayee si jaalatti micooni. Si jaalatti malee micoon hin Maqaa jaalatu. nan balleessi. Akkamittiin maqaa si Amma balleessi? nagayaan waliin teenyee kaameeraa kana kaayyannee wajjin haasa'u jirraame. Wal balleessuun maqaa wal xureessuun sirrii miti. Torbaan takkaaf Saafuudha deemti wanni bar kana. takka mana kee kanaa gabbaatee. Siifii waama obboleessa koo siifii waama fudhatteeti gara mana keetiitiin galatta yoo feetan wal fuudha yoo feetan wal dhiisaa yoo feetan wal tumaa yoo wanti na naqe hin jiru. Maaliif gara bal'inni kiyya kanaan duraatu waan inni na godhaa jiru laaltee agartaame amma siifii waama. Gorsitee gorsiteen akka nu deemta. Aboo waan hin taane naasayin ati mucaa. Dhagaye micoon tun amma torbaan takkaa bar mana kee kanaa takkaa gadi hin baane. Gadi hin baane Eh. hojii dhaqattee asitti deebi'u jirti. Duuba mana kan kee galu Namni jirtiin- waan tokko qalasa kana fuudhu tichi kaa'e jedhu hin jiru. mana kee galu jirtiin jeeba. Waan hin taane naasayin siifii yaamamman. Siifii yaam. Kunoo achi tattaa'u jirti. Teesseeti kunoo miila walirra keesseeti intarneetii ilaalu jirti. Fuudhiin irraa deemin. Natti hin fidin ol natti hin naqin. Eh? Ol natti hin naqin. Ati wanni isii barbaada si ol deemu jirti. Amma isii miti intala dhukkubu jechuun ol deemu jira malee natti hin yaamin isii hin barbaadu. Haa ammaan tana isiin barbaaddu. Ta dhukkubu tana ammataa na nyaachuu jirti tunu. Eh? Hin barbaadu isiin ol hin yaamin natti. Eh? Natti ol hin yaamin. Hin yaaminiin seesa natti. Koo nu dhiisi kaa'umee. Bakka ol hin yaamin isii yaamin. Mee maal jechuudha isaati akkana jechuun? Hin qaanfattu qoye. Akkamitti Namni kun jaalallee teetiin akkam isin torbee si bira baatee ala taa'uun akkamii xiqqollee yaaddu. Sii yaame gaa sii yaame. Ana maqaan balleessinii ana laaftumatti lafa na kaa'e. Lafa na kaayin akkana Eh. isa jirti. Ana lafa na kaa'e. Akkamittiin lafa si kaa qoy. Waan hin taane naaf Nama wal illee. jaalatu jidduu seentee Takkaa nama wal jaalatu Adda gidduu seenee hin baasee- beeku. Daawwattootaa fi hordoftoota keenya nama wal jaalatu takkaa gidduu seenee hin beeku. Nama wal si jaalatee malee eenyu jira? nama wal jaalatee wal jibbellee an nama nama walitti deebisu tokko malee nama wal jaalate kan addaan baases hin qabu. Niitii ibsaa tana wanti inni kararraa fuudhee fidee maaliif yoo isilaa isiin abbaa manaa hin qabaanne kararraa fuudhee hin fidu. Maaliif? Eenyu kanu jidduu deemee Maaliif? jiru? Intala Oromooti namni kun akkamitti ala teessi biyya tana ni beekta. Arabni tun dhala taphatti. Kanaaf jedheetiin Ati fuudhee araba san daran. mana kee. Araba san daran ati. Ati immoo ati waan biraa barbaadde. Wallahi ati araba san daran. Dhaluma takka agartee karaa biroon kuttuu bara. Rakkattuu moo? Miti. Amma Dhaluma kanatti Dhaggeeffadhu. agartee biroon kuttuu. Zaaraa teetirraa jalqabii tanarraa jalqabii narraa fuudhii deemi. Akkaan han dhalaa takka walii bana kana fiddu Takka fuudheen deemu. jechuun. Taanis fayyaadha fuutee as fidde fayyaan asii fuudhee deema yoon hin fuudhees. Tanaas immoo si jaalattii tun. Gaaromminni naan hojjedhe ammaa miti tatasliimuu uummata kallee naaf hin goone. Tasliimni beektaa miti. Ati gaariidha, Tasliima gaarii. kana godhaa turte agartee miti. Gaaromina gaaromina of ta'e ati. Ati gaarii. Ol hin bubbutin miila gattaa'e. Ee kottu mee Zaaraa kottu. Hin yaamin yaaddu natti. Zaaraa Umeerii kottu. Maal? Zaaraa Umeerii. Zaaraa Umeerii Eh. maal jedhi? Laal kunnoola Zaaraa yaaddoo jii. Zaaraa Umeerii hin jiini. Maaliif Zaaraa yaaddoo naan jaa? Maaliif Zaaraa Umeerii naan jaa? Zaaraa yaaddooti. Zaaraa bees nagaa. Bas Zaaraa yaaddooti. Ajaa'iba guddaa. Maaliif na yaamte? Kottu haa bira. Eenyu bira? Hin Kot. taa'u ani isa bira. As deem bira taa'i. Na biran taa'u Taa'u. hin coonu. Anaa jalaa haa haa teessu. Bu'aa nuti Gattaa- bira hin Hin taa'u. taa'u bira. Gattaa inarraa fudhadhu deemin. Hin fudhadhu isii. Hin fudhadhu ta'a. Gattaa inarraa fudhadhu deemin. Bu'aa Hin fudhadhu. soogidda na seete tiyoo. Hin fudhadhu. No. Sukkaara na seete fudhadhu deemee Gattaa- seete. Mucoon si jaalatti. Taa'i bira si jaalatti. Eh. Waan laal waan hin taane naa ta'in. Bakka dhage. Mataa na nyaatin. Karaa- Gattaa fudhadhu deemi wajjiraa ta'in. Dhage. Amma Na laal fudhatee karaa deemu nagaa ani isa jalan hin deemu. Dhagaye. Ati amma dhageessa. Haa. Ani mana kanatti sii fi jara san garteemi asitti sin arkuu hin fedhuuti jala deemu. Ani isa jala hin deemu. Yoon deemu kophaa kiyyaa sirraa hin deema yaaddoo. Eh. Narraa deem naan jii malee isa jala. Kalaas narraa deem. Noolaa Maaliif sirraa deemuu feetu? Si biraa deemuu feetu. Ati maaliif waan Akka jechuun jirtu dhagaye. Mee gattaa'e. Ati waan hin taane naasee. Gattaa'e. Dhagaye haa akka jechuun jirtu. Gattaa'e. Waan hin taane Namni kun naasee. jaalalleeteetiin taa'i bira. Jaalladhi. Fuudhii deemiin. Eessattiin fuudhee deeman? Tanillee narraa fuudhii deemiin. Umayr dhageessaa? Ati Maaliif amma- dhagaasa? Dhaggeeffadhu. Ati nan dubbisin anaa Dhaggeeffadhu hanga Haasawaa walitti hin fixadhu. qabnu. Bu'aa afaanitti nan qabin dubbii. Haasawaa walitti hin qabnu. Iskut dhaggeeffadhu. Yoo dhiira taate micoo fira kiyyeetu tana gartee fuudhiiti wal'aan. Dhageesse waa'ee kiyyaa immoo sin galchu. Si galemi mana kana fedhuun hin ta'a, fedhuun hin deema, sa'aan fedhan deema, sa'aan fedhan ta'a. Feetuun dhaabbatte, feetuun ciifte. Eeyyuu fedhuun hin Ayi. ciisa, fedhu akkam fedhan ta'a. Si galee Mana keetii barsaniifuu eeyyuu itti si falmuu hin danda'u. Kana sin falmu. Hayyee dhaggeeffadhu sa'a hanga Feetu dubbii rafi, fixadhu. feetu ciisi, feetu gangaladhu. Akka Hanga feete dubbii ta'e. fixadhu. Akka feete ta'e. Anaa fi si jidduu hin Hanga seenin. dubbii fixadhu. Hin seenin. Fuudhii deeminiti wallaani tamaam. Wanni as teessee gartee kaameraa banattee kiyyaa kanaa wajjin asii afaan natti babbantuuf hin jirtu. Ani isallee harkaa Kiyyaan isaan jirii fedhu, irraa asillee jaarsa harkaa keeti. ta'e hin fedhu. Jaarsa keeti kiyyaan Sillee jirii. harkaan fedhu, isallee harkaan fedhu. Si galeemi? Ani immoo bakka hin fedhen deema, bakka fedhen ta'a, akkam fedhen ta'a waa'ee kiyyaa siin galu. Dhaggeeffadhu namallee maqaan balleessin. Yaaddo Eenyu jechuun yaaddoon? dhaggeeffadhu yaaddoon nama kabajaa qabu. Takkaa ija hamtuun nan laalle, takkaa narraa gabba hinaan hin jenne. Si jaalata haa akkamiin irraa gabbaysi hin Dhaggeeffadhu jaa. bariif kabajin siin Si jee. jaalata. Waan hin taane Narraa maqaan gabbaysi taane hin nama hin jiru. yaamin dhaggeeffadhu maqaan taane nama hin yaamin kabajaa qaba yaaddoon. Takkaa fuula natti hin goore takkaa bahinaan hin jenne waan takka naan hin jenne mana kana kabajaan hin jiraachuu jira. Digaleemi Hayyee. gise si arge kayi deem kayi deemaa jiru malee takkaa naan hin jenne hin deemillee. Haa Na- fakkeeffachuu jira La jechuun. kabajaan hin taa'u jira. Fakkeeffachuu jira jechuun. Waan fedhe Gizeen jira harka waan fedhe deem, jira deem. waan fedhe jira garuu maqaa nama hin balleessin ati gabbayi deem. Yoo dhiira taate immoo fuudhii deemin itti micoo teessan wallaani. Dhaggeeffadhu meeri ati. Nama na gubbaa taa'ee jechuun sijaaraa aarsee jimaa na gubba qama'ee agarteemi hanga dandeessu na tumtee achiin deemtee maxaa madhayxee nyaata nyaattee quuftee rakkoo san keessa na dhiistee deemee deebi'ee na dhufee barate. Ati dhiira? Tamaam Dhiiraa miti. dhiiraa miti jechuudha. Dhalaadha. An waan ati taate hin beeku. Kanaafuu gartee misan gubbaan deebitee micoo san janajjantee waa meeqa jetteen waa 100 taati jettee Micoo janajjante naan hin jiin dhagee. janajjantee Janajjante san naan hin qofaa jiin miti micoo. hedduu janajjanta. Kanaafuu ana gartee na biratti ati humaatii miti huma humaa Hayyee. akkas. Hayyee zaara dhiifama sun hundaa'u anaa balleessee haa dhiifama naa godhe. An dhiifama hin beeku. Dhiifama kee fuudhi samii hin baadhu. Maali? Dhiifamaa fi jinni Dhiifama hin sin beeku. jechuun jira. La waan takka beekaa balleessanii akka fedhan ta'anii waan fedhan Bakka lallaqqatanii dogongoraan deebi'anii hin dhiifama godhe. jechuun gartee nama gowwoomsuu ja'a. Hayyee dogongoraan hin godhe. Dogoggoraa miti. Dhiifama. Itti yaaddee goote. Dhiifama sin beeku ani Na samii harkaa bahi. taate hayyee dogongore Bar dhiifama. samii hin bahi dhiifama kee ani dhiifama hin beeku. Dhiifamas namaan godhu dhiifamas hin beeku ani. Dhiifama dhiifamaa kee dhiisiti an laa sii miti dhiiruma biyya tanaatu arguun barbaadu. Agartee micoo amma ta'e nyaati jettuun tana. Gaafa maallaqa qabdu maallaqa isiirraa nyaatee dahaba isiirraa fudhatee boodarra maallaqni sun hundi dhumnaan alatti dhiitee gaxaree. Dhiirti Duuba biyya an tanaa nama hundi akkasiiti keessan duuba. tokko akkana. An nama Sawaadha. akkasiitii miti si jedhan takkaa maallaqa sirraa nyaadhee. Tokkuman jedhe dhiirti biyya tanaa guutuun tokko. Takkaa maallaqa sirraa nyaadhee. Nyaachuu baattullee ganaa nyaatta kaa. Itti yaadda ganaa nyaatuudhaaf. An maallaqa sirraa nyaachuuf hin deema. Ee, Akkamiin tokkuman jedhe. beekte? Yaani tokkuma dhiirti biyya tanaa guutuun. Kanaafuu an harkaan barbaadu sirraan kaase dhiira biyya tanaa takka arguun barbaadu. Yaaddoo malee. Yaaddoon kabajaa qabaa gizee meeqan sitti mee? Gizee meeqan sitti mee? Yaaddoon nama kabajaa qabu. Kabajaan mana isaa taa'u jira gizee meeqan sitti mee? Si waan dhibanii ati maaliif yaaddoo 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 jechaa oolta? Manaamaan osoo raftuu qabatte? Ammoo Eeywa. zaahiraan hin qabadhe yaaddoo. Maaliree yaaddoo jechaa ooluun isaa 24 yaaddoon nama kabajaa qabu sitti mee hin jira. Yaaddoon maal kabajaa qaba? Nama kabajaa qabu. Kabajaa qabaannanu mana isaa kabajaan taa'u Micoo jiraan. micoo akkam godhe akkam godhe micoo sana. Micoon micoo garteemi ibsaatu akka godhe beeka yaaddoon. Ibsaa miti. Ibsaadha kan maallaqa Mana irraa isaatti nyaatee akkana dahaba irraa fuudhee waa Mana hunda isaatti akkana La taate. mana isaatti miti. Maraattu duraanuu karaarra teessuuf deemcoo. Irraa falmi gaa jaarsa keeti. Irraa falmi. Jaarsa jaarsa jechaan waliin maal Egaa taate? irraa falmi jaarsa keetii. Dhaggeeffadha nama gizee yaaddoon dhufe akka nama si hojii iyyuu kanatti si hojii lallabuu hin danda'u. Dhageesseemi afaan kee sirreeffadhuuti. Kan mana kanaa bahe kabajaan. Diimaa kana ni gartaami diimaa kee sirreeffadhuuti asii gabbaye. Hin ba'u. Waan agarte naaseen as teessee kan gabbaye umeeri. Dhage manni keeti ammaan tana. La manni xiyyaa miti. Bas asitti Duuba. taa'ee si hojii lallabuu hin danda'an. Gizee hunda gizee hunda gizee hunda deddeebitee asitti si hojii lallabuu dadhabeetiin jiraan. Bahi khayi. Wayi mana kee jira bu'an siitu dhufee bar mana kana. Mana jaarsa keetii jirtaa jiru. Mana fedhan jira. Garuu siitu dhufee beeka. Saniifuu sii gabbaa malee anaa miti. Kabajaan immoo gabba'i. Gizee inni dhufe akka nan labsite. Hin bahu na baasi Kabajaan gaa. gabba'i. Na baasi gahee hayyee ammaan tana. Micoos fuudheetiin mana kee geessitiin achi wallaanaa. Hin geessitu boo mana kiyya micoo maaliif geessa? Maaliif hin geessitu? Maaliif geessa mana kiyya? Hin Sababni geessu. hin geessitu mana kiyya micoo. Eessattuu wallaanatu eessaan keessaa hayyee mana kee hin Ammaan ittiin geessitu? beekare bakka feete geessa firuma sanuu hin qabdanii kijibduudha isin lachuuti. Ni hin geessa hayyee mana. Mana kiyya hin geessitu. Ni hin geessa. Bakka feete geessi wallaani mana kiyyatti hin wallaantu micoo. Eessatti Mana kiyyas hin geessitu. Firummaan keessanuu kijiba malee namni fira ta'e fira waliin ta'u Firummaa teenya keessa seenee. Dhaggeeffadhu. Yaaddoon amma isii hojii asi cinqamee akkana ta'u jiru kun isiidhaan fira. Ifiif akkana godhe haa yaaddoon Isiin firaas saniifi. miti isiis gandas Ifiif miti akkana kararraa godhe argeeti rifatee fi Bari agartee ifiif akkana godhe mana isaa yaaddoon. fidee dhaggeeffadhu. Mana isaa fidee waliin cinqamu jira. Fira takka firummaa takka hin qaban. Ati Ifiif immoo kan akkana maqaa godhe. fira jettu bakka geessitu sanuu hin qabdu sa. Hin qabdu bar bakkuma geessitu. Ifiif akkana godheen siin jeeri yaaddoon. Yaaddoon waan godhe hin qabuuti. Micoo isaa akkana godhe gizeetu telefoona isaa ta'e micoo ka goraggoree balleessu. Telefoonumaa gizee goraggoran bada malee Duuba namaa miti. si siirii itti godhe duuba. Micoon duraanuu fayyaa Si hin siirii qabdu. itti godhe. Kararra maaltu isii geesse yoo silaa fayyaa qabaatte guyyuma inni kararra tarbisan maaltu Fayyaa isii qabdi micoon duraan fayyaa qabdi. Fayyaa takka hin qabdu. Fayyaa. Siirii Siirii itti jette goote. waan kana dubbattee if kabajamma booda Siirii dhageessee itti goote. inumaa kaameraa kaatee siirii waa'ee siirii hin dubbatin. Kun waan dur dabre agarteemi. Waan dur darbee. Eh, waan dur Har'allee darbe. immoo qabda. Numa qabda har'as. Siirii jeesii dubbatu amma booda sin dhageenyaan. Siirii itti goote haa Amma booda sii dubbatu sin dhageen afaan keetti hin bahin sin jechuutti hin jiru. An siirii sittuu hin gooneen isitti godha isii maaliin irraa qabu maal wali qabne eessa wal beena dheengadda mana kanatti Yaaddoon arge. narra fuudhuu deema jetteeti haa. Ammoo. Saniif itti goote. Yaaddoon Saniif kabajaa qaba maraachite. yaaddoon jaartii qaba yaaddoon kadhalaa hunda fuudhuuf maraataa hin taane bara. Maaliif Musha walitti akka qabate? keetitti musha akka keetti dhalaa Maaliif hunda walitti jalan fiigu. qabate? Maaliif walitti qabate Akka keetti taa'an? dhalaa hunda jalan fiiguun jee bara. Dhalaa rifatee fitiif gartee mana isaa tatteessi malee Rifateefi. mush fuudhaa miti. Fuudha namni barbaadu dirree ba'ee fuudha. Inni Si galee? rifateefi. Aywa. Kai lakkaa himee dhalaa mana kana jirtu. Ta ganda isaanii takkaa jira. Takka ta biraa takkaa jira. Ta Lama. dhukkubuu jira. 3. Caaltuu jira. 4. Anaa jira. 5. Micoo qalloo lafee santu jira. Hayyee. Dila kana hunda fuudhuuf deemaate akka sammuun ta'e. Fuudhuuf deemee. Afoon tun si yaaddutti. Fuudhuuf deemee. Maaliif walitti qabate? Dila kana namni akkami fuudha? Maaliif Kun walitti dhalaa qabata? 10 fi 15 Maaliif namni walitti fuudha. qabata? Maaliif walitti qabata? Nama namaa yaadu gartee namni namaa yaadulleen waan ja'aniin hin dhaban nama namaa yaaduufillee. Kanaaf waan jettuun Amma dhabdee mataan hin nyaatin fuudha kan irraa fuudha gabbee. fuudha jetta malee Kan gartee irraa gabbee. yaaddoon nama 100 caala. Ana amma micoo san biraan dhufee micoo dhukkubu biraan dhufee kan irraa gabbee. Mataan hin nyaatin as teessee. Micoo dhukkubdu bar fuudhii deemmadhuun isin jee feetu dugdarra kaadhu Ati feetu. sanati natti Feetu himtu kan mataarra gabbee. Gabbee sanati Anan natti himtu. daddarbin Ati natti himtu hin jeessan gabbee kai. bar fuudhii deemmadhuun hin jee. Kai dura si galcheeti manatti san booda isii fuudhee deemaa. Kai. Hin deemu bana galakkiseen. Na galchiteet deebitee micoo asii fuutee Eh. mana kiyya fidda. Kai isin jee amma. Hin deemu goos jala narraati. Kai. Hin deemu. Ni yaamaa hin sin jee yaaddoo. Yaaddoon si yaama. Anam saricha moo. Saricha namaan jee Saricha sarichi gaana. nuusi Saricha saricha namaan. gaana. Ha- Namaan waan jejje'in. Namaan waan takka hin je'in. Yaaddoon namaa duuba. Maalirree? Sareedha kun saricha. Ati hoo maali gise san? Ammoo. Atuu harricha. Chaafi harrichi nuusi Kai kayyabbe. kai yaami saricha kai. Miilaan adabadhu. Saricha kai yaami. Miilaan adabadhu. Kai nuyaas kai. Hin deemu. Kai. Hin deemu si jenna galakkisi. Ni deem. Hin deemu. Dirqamaan deemtaa kai. Kai. Na galakkisi. Hin deemuun si jenna. Si jala gabba deemu yoo barbaade. Kai ni deem. Ni deemta kai. Dirqamaan si jala deemu si hin jeemi gabba deemu. Hayyee Yoo tolaan barbaade deemaa. deemu yoo fete taa'i. Tolaan deemaa kai. Hin deemu. Wala Tolaan tolaan deemtu wala dirqamaan si dirqiidhaan hin hin deemu. Karta kan. Akkamitti deemta dur? Karta kan deemsa an barbaade hin deemu maali? Yaaddoon akkanaan jee dhageesseemi. Humnaan taatus tolaan taatus fuudhii deemii naan jee. Waanuma namni siin jeen deemta malee sammuu teetiin deemuun beekte jechuudha. Ka'iin siin jee kai. Na galakkisi si jalan deemu ani. Si jalan deemu. Dhuma dhufee inumaa inni. Yaaddoon fudhadhuu deemin naan jee. Waan namni siin jeen deemta ati sammuu hin qabdu sammuu teetiin hin deemtu. Ka'iin siin jee kai. Hin deemu hin deemu si jala.